riqicha aartii Oromoo. Anaan leenca koo wayyooma Oromoo hayyicha gameessa, yoomuu jirta ati onnee teenna keessa. Aliin koo leenca waa hin taane fakkeessa, siidaa dhaabatee deeme onnee teenna keessa. Wareegamuu keetti qalbitu nu cabe, qaamni nu laamsha'ee sammuun uf dadhabee, rooba gannaa ta'ee imimmaan dhangala'ee, afaan walit deebii dide xiqqaa guddaan dhoo'ee. Aliin koo qeerransa waa hin taane fakkeessa, siidaa dhaabatee deeme onnee teenna keessa. Alii koo eenyutu wallaale hundumatu beeka firaaf alagaalleen, leenca ija diimaa dharan dubbatu dhuguma laman dubbatu takkuma. Abbaa haqaa falmaa mirga dhala namaa, Alii qeerransa koo si yaadanna yoomumaa. Ijoollummaan hidhattee bosonatti galte ati leenca hedduunuuf. Leenca tuttuqaa hin feene inni tuqaa dida kan mugee hin beekne isa bultiin diidaa. Dhara dhugaan makne qondaala abbaa gadaa, Aliin koo leenca sodaan tokko hin jiru onni isa. Eenyummaa ofiitiin boonuun baratee yaaddessaa, geerraree harqee aadaa gadaa Hayila Sillaasee keessa. Dhara dhugaan makne qondaala abbaa gadaa, Aliin koo leenca allayyaaf qilee aadaa. Ati leenca maal jedhee si ibsa, sabboonummatu dhangala'aa dhiigaaf dhuka kee keessa. Ati qeerransa koo akka gadaamessaa buutee addunyatti makamteen sabboonummaan dhangi'amte, ooltee sin bubbulle qabsoodhatte. Gabrummaa saba kee weerarte hundeedhaan buqqisuuf, geerrarsaa fi kilaashiin filannoo taasifatteen. Maandhee hundeessitee jajjabeewwan daggalaaf saba bal'aa gidduutti riqicha cimaa taate. Qaanqee qabsoo dirretti qabsiiftee Oromiyaa bal'ootti finiinsitee faffacaaftee, eelii diina nafxanyaa harkuftee imala qabsoo gootummaan. Anaan osoo bakka garaan kee yaade hin bulin, osoo addaggee addarran dhaabbatin, onyoo gabroomsaatiin imalarraa sakaalamtee, harchallee Harariif dirree dawaatti. Hayyoo Oromummaatiif dirqiin ukkaanfamtee, gaadii diinaatiin daran sakaalamtee, Oromummaa keetiif akka loodiitti sangoofte. Beelaa fi dheebuu ofitti cabsitee, qabattoodhaan cimsitee mudhii kee hidhattee, icciitii saba keetti garatti qabattee, harchallee dirree keessa jiraachuuf. Waggaa hedduu booda sakaallaa diinaa harkaas erga baatee, hidhaa fi doorsisaa diinaaf jilbiinfattee mana galtee ati yoominte. Qabsoo sabaa dhaloota dhaalchisuuf isa rafe dammaqsitee, qabsaayaa onnachiisuuf kilaashiif gitaarii, fannoodhaa gabbuufattee, seenaa Oromoo aartiidhaan qoraastee, akkas jettee gurra uummataa buuste. Galma aadaa keenyaa eegaa seenaa keenyaa, kallacha tokkummaa hundee bilisummaa. Jechuun Oromoota kallattii hundaa dammaysitee qabsootti bobbaaste. Maaltu kana qofa seenaa goototaaf qorannoo aadaa akkaan qorattee, gootummaa Oromoof dimokiraasii isaa weelluudhaan nu yaadachiifte. Walaloo walaleessitee gegeerrartee qillisiistee, qeerroof qarree Oromoo daran seenaa obaaftee, dirree qabsootti bobbaaftee, maandhee nafxanyaa raafte. Aliin koo qabsoo sabaa irraa takkaa galeen teenne, gantuuf bitamtuu miti diinaafuu harkan laanne. Alii koo ati hayyuudha, seera aadaa tumta safuu eeggattee cubbuurraa baqatta, dhugaa dharaan hin geeddartu gadaa amma sakamta.
galma qaalluu ganamaa deebistee ijaaruuf situu saba yaama qaamaa qalbiin carraaqxe galgalaa ganama alii koo si yaadanna hin dagatamtu yoomaa keessa keenna jirta seenaan kee galaanaam darannuuf ifaajjeertamee maal basiifta lubbuun hin geeddaramtu silaa kumaa kitilaan bakka kee wareegamnee alii koo si oolfanna maaloo